بزاق قطعم خاني عيد مبارك الملا اسلمنا تختلتي عيد مبارك لكم دكتورة وان كوتو وكم جرتني نغان وقايو بك جرتني تسيني فاباي اكو ارغا جرتني بونا سجرا تمر ايداتي رايدا منكيه كيستي بونا دابتا ابا وراكي وجين هولاوان كي وجين اللي بونا دابتا جرا كما اغرتني جچادا mucaaki yafaan illee abbaa warraa kiyyafaan illee wal isin barsiisa keessummaa garagaraa illee affeeree jira yoo dhufan isin barsiisa hollaawwan kiyyafaan illee wal isin barsiisa akkanu ordoftan akkasumas ordoftoota amantaa musliimaa hunda keessanii kan addunyaa irratti argamtan jechuudha baga ittiin isin ga'ee isiniin jedha hundi keessan immoo bakka jirtanitti ayyaana gaarii akkasiniif ta'u hawwii kiyyaa hiriyootan keeyya hunda keessaniifu jechaadha ngidee dhuguu baatanis fooliillee isin qaqqaba jedhee abdii qaba buna kiyyaa jechuudha akkasumas immoo gaafa duraalee viidiyoo isinii waraabuu hin dandeenye xiqqoo yeroo nu hanqatee ture ummata amantaa kiristaanaallee ummata pirotestaantiillee hundi keenya iyyuu walitti yaani tokkummaadhaan amantaa keenyaan odoo waliin qeeqiin waliin kabajnee turre namni tokko immoo amantaadhaan wal fa'uun gaarii miti oromoon illee tokkummaan illee asumaan jabaatti amantaadhaan ijoollee wal qeeqxanii odoo dhiiftanii asumaanis namatti tola tokkummaadhaan jaalalaan biyya namaarratti walii galtee tokkummaadhaan jiraatutu namatti tola nummoo akka gaariitti dabarsinee isin birallee akkaataa itti dabarsitan beekuu baadhu keenya akka gaariitti darbee ture gaariitti kabajataa turre amantaan odoo waliin qeeqiini amantaan waliin qeeqiina tokkummaadhaan jiraadhaa nu biratti inda'uun kan kabajaa ture ijoollee kiristaanaati kanaafiyyuu hundi keessanuu amantaan waliin qoodiina tokkummaadhaan waliin jiraadha jedhee ergaa isinii dabarsaa hunda caalammoo biyya ambaarratti namni tokko wal gargaaru waliif dhaabbachuu malee kun sabni isaa akkasii kun amantaan isaa akkasii waliin jechuu hin qabnu akka dandeettii kiyyaatti kana natti fakkaata nu birammoo waan akkasiillee hin jiru wal jaalachuu wal kabajuu namummaadhaan itti amannee waliin jiraachuudha isin birallee akka akkasittiin jiraattan abdii qaba haga beekumaa kiyyaa isiniin jechaa jira yoo balleessellee gaasumaanii nama daala koomantii jalattillee naa barreessaa siniin jedha akkanatti fakkaate garuu balleessaa miti kun gorsa gaariidha waliif yaaduudha walitti himuudhaan illee wallaalee waan taane haasa'uu danda'a isin immoo nama daala na gargaaraa jedheen isiniif ibsa yoon isinitti balleesse dhiifama naaf godha asumaanii agatu umra sagantaa kiyyaatti immoo akkana ordoftan abdii qabaa isiniin jedha viidiyoo kiyya immoo share naa godha subscribe like hunda naa godha galatoomaa walitti deebinaa na eegaa turtii muraasa waan balleessine yoo jiraatellee koomantiin nu barreessaa galatooma ajaan keessan haabawuu nurratti lafaan isin haa ta'u amiin jedha amiin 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 haa sabke واو يلا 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 امين جد ها صرفيه حبيبي Ada biayanya di sumber punya, kantin mau
jira amma hollaki ya kawajjiniin amata hedduu jiraadhe takka jira beektanii garuu afaan keenyan beektu afaanuma Amaariffaatiin waa'ee ishii isinitti mu'eedhaan of kalchaa natti naarina jayyoo baay'ee jaalladhu amata hedduu waliin jiraanne garuu yaa afaanuma ishiin dhageessuun qaaqa na of kalchaa isiniga na አሁን ደግሞ ማስተዋወቃችሁ ያው ቅድም እንደነገርኳችሁ ኦሮምኛ ስለማትችል በአማርኛ ነው በጣም ወዳት ጓደኛዬም ናት ጎረቤቴም ናት እንደ እህቴም እንደ እናቴም እንደ ሁሉ ነገር አብረን የምንኖር ልጅ ናት እሷም ስሟ ማዕበል ትባላለች እና የሷን ነገር ከማወራ በላይ ነው መግለጽ አልችልም ብቻ ለማንኛውም ከሷ ጋር ነው ማስተዋወቃችሁ ትንሽ ጠብቁኝ አሁን ወደሷ ነው የሚወስዳችሁ ከቻላችሁ በትልቅ ጭብጨባ ብትቀበሉልኝ ደስ ይለኛል ማለት ነው እና ማዕበል ማለት ደግሞ እቺ ናት ማዕበል የምትባለው አሁን ቅድም ስለሷ የነገርኳችሁ ማለት ነው ስለ ጎረቤት ክብር የምታቅ ስለ አንድነት የምታቅ እና አብረን ነው ብዙ አመት የኖርን እና ተከባብረን በዓል ሲመጣ ተከባብረን እሷም የኔን አክብራ እኔም የሷን አክብሬ አብረን ነው የምንኖረው ማለት ነው ስለዚህ ማዕበል ማለት ለኔ ትልቅ በቃ ምን ብዬ ልንገራችሁ ከማወራችሁ በላይ ነው እህቴ ናት ጓደኛዬም ናት ጎረቤቴም ናት ሁሉ ነገሬ ናት ማለት ነው ስለዚህ ስለሷ ይሄ ነው ብዬ መናገርም አልችልም ያው የተዋወቅነው በስደት ቢሆንም ግን እኛ አገር ቤት እንደምንተዋወቅ ነው ተሳስበን እኔ ከሌለኝ እሷ ያገዘችኝ እሷ ከሌላት እኔ ያገዝኳት በሐሳብም በሁሉ ነገር አብረን ቆመን አብረን ሰርተን ነው እዚህ የደረስነው እና እንደ ስለሷ ነገር ይሄ ብዬ መናገር አልችልም እውነት ለመናገር በጣም ነው የምወዳት በጣም ነው ማከብራት እሷንም ባለቤቷንም ማለት ነው ባለቤቷም እሷም አንድ ናቸው ደግሞ በጣም ደስ የሚሉ ቤተሰብ ናቸው እሱም ለሰው ጥሩ የሚያስብ ተንኮል የሌለው ምቀኝነት የሌለው በቃ እንደ ብዬ ልንገራችሁ እኔ እሱም ለኔ አንድ ናቸው ስለዚህ እሷንም በዚህ አጋጣሚ እንድታመሰግኑልኝ ፈልጋለሁ ሌሎቻችንም ደግሞ ከሷ የሆነ ጥሩ ነገር መማር አለብን ጎረቤት ሆነን አንድ ላይ መኖር አንድነታችንን በአንድነት ተነጋግረን መፍታት እንጂ መጣላት ምናምን አያስፈልግም እና ስለማዕበል ይሄን ያህል ካወራው ይበቃችኋል ማለት ነው አመሰግናለሁ እሺ ሚሚዬ በጣም የዘመስግነኪ አነው በጣም የዝፈቶኪ እና በዛጋጣም ኻኔ ዒድ ሙባረክ ለምላ እስልምና ተከተልቲ ዒድ ሙባረክ ይብለልኩም ጀማሪ ዒድ ሙባረክ ማለት የምትፈልጊ ካለ ብቲ ጊዜ አለን ማለት ነው ማዕበል እሺ በዛጋጣም ኻኔ በጣም ዝፈቶን ዘኽብረን ዘፍቅረን ሰባዬ እንቋዕ ጽሕካ አውድ አብራሂም እንቋዕ ጽሕካ ይብለካ አንዴ ለማዕበል ደግሞ ሞራል ስጡልኝ እንግዲህ ተመልካቾቹ እና ሰገንታን ከኛሞ ከትፉፈት ጅራ ቡንሌ ደንፌ ቡኤ ጅራ ከስሞታለ ሄዱ ዱፋ ጅራኒ አብዲንሌሞ ዱፋ ጅራ ሁንዳፊዩ አንጋ ዱማ ሰገንታ ከኛቲ ኖርዶፋ ሰገንታን ከኛሞ አኩማ ትፉፈት ጅራ ኖርዶፋ አፌራ ከኛ ገለቶማ እና ወሪና ኖ ከኛ ጅርታኒሞ yodandesan kotan wajin buna duga yon wajin dugu indandenyemo yaduman wajin tura sinin jeda turti gari me jarsa ki yadobuna kanan busin duayi nufkodi hordoftoota amantaa muslimaa ka dunyaa kanarra jirtan hunduma keessaniyyuu baga ayyaana waggaa Eid Mubarak bagatti lisingee jenna amma immoo bakka ullaa fi hiriyoottan keenya wajjin buna dhuguuf deemna kan waggaa kan baranaa kan bara egeree baga ittiin nugee baga ittiin isingee isiniin jenna bakkuma jirtanitti jaalatamtoota hordoftoota waan kootu hundumti keessanuyyuu bakka jirtanitti yaadannu wajjin bohaaraa bunan wajjin dhugaa isiniin jenna galatooma horaa bula
buna jabanaa yaa rabbi guuti hajaa nama kanaa danfisimee buna aanan qabu namni si argate yaadan qabu. Sagantaa keenya immoo gara xumuraatti deemaa jirra. Asumaanis immoo naman baay'ee jaalladhuuf naman baay'ee kabajuu akka obboleessa kiyyaa akka waa hundaattiyyuu nama sanaa fi ergaa xiqqoo ergaa gabaabduu galateeffachuu barbaadu tokko jira. Isinillee nama baay'ee jaallattaniif nama baay'ee kabajjanidha. Innillee Yaayyaa Hoop yookiin immoo Abdii jedhama. Abdiin kun hedduu nama hayyuudha, nama jajjabeessu, namaaf dhaabbatu. Namaallee waa godhee waa kana nama sanaa godhee jedhe hin qaa'ine anuma kanaafiyyuu gabaabumatti jechuudha. Sheer naa godhe doon jedhiin sheerri kanuma inni naa godhe arga. Ijoolleen keenya garuu baay'een keenya wal hin jabeessinu odoo hundi keenya anallee dabalatee waan gaarii waan keerii walii yaanne baay'ee namatti tola akka Abdii kanatti jechuudha. Akka nuti YouTube kanallee dalagnee akka nu jajjabannu hedduu nu duukaa deema anumatu laaffatee yu jalaa hafe malee inni baay'ee nama jajjabeessa ana kana illee qofa odoon taane nama hundayyuu jechuudha. Hundi keenya immoo akkasaa taanee odoo wal jajjabeessine waliif yaannee baay'ee natti tola. Abdii immoo akka hundi keessan du'aayii gootanii fi isin gaafadhaa du'aayii godhaa fi Abdii immoo baay'ee jaalladha baay'ee kabaja. Isinillee asumaan naaf galateeffadha. Isinillee galatoomaa bakka jirtanitti nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Galatoomaa kana fakkaata sagantaa keenya xumurree jirra. Bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Hordoftoota waan kootuuf subscribe, share, like hin dagatina wal jajjabeessaa walaa guddifnu isiniin jedha. Waan nu hordoftaniif galatoomaa nagaatti bye bye.